እንግዲስ ዛሬም ቡሩኬ ካች ብሏል። በእንኳን በሰላም መጣ ወንድሜ፣ እውነቴ ነው። ሁሉ ሰው ድምጽ ጠፍታ ከድምጽ ቀያ ጠፍታ የት ሄደ ቡሩኬ የት ሄደ ቡሩኬ ያሉ ብዙ ሰው ይጨነቃል ስለአንተ። እንኳን ሰላም ሆንክ፣ እንኳን በሰላም መጣ። እንግዲህ እንዳያችሁ ነው። ምንም አልተሰማሙም እስካሁን። በቃ እንደ በፊቱ ነው፣ እንዳያያችሁ ነው። ዛሬ ማፍታ ሁለቱም ጠርቷል። ቡሩኬ ተስፋ ቆርጠዋል ማለት ነው። በእውነት በቃ በሙሉ ተስፋ ቆርጠዋል እሱ። እሷ ደግሞ በሰላም ስትይ ትናንትና ራሱ ያደረገችው አይታል ያለ ነው ቡሩኬ። እሷ ደግሞ ይሄ ይገርማል እንዴ ገና አደርጋለሁ እኔ እናንተ አውርተናል ጨርሰናል አይገባም ያለች ነው። አሁንም ብሩኬ በጣም ተከፍቷል፣ ተስፋም ቆርጧል። ይደበራል። ለማንኛውም ሰዎቹ ደክመዋል። አሁን በቃ በዚህም ሲለመኑ አንድ አይነት ስለሆነ እሱም እንደዚህ አለ። በቃ አሁን ተስፋ ቆርጠዋል። አንድ ላይ በሆን አይመስልም። አሁን እንዳያያችሁ ነው ቪዲዮ ላይ ራሱ እንዴት መልሱ አያችሁ፣ እንደመልሳችሁ አያችሁ። በጣም ይደብራል። እውነቴ ነው የምላችሁ ወላሂ ላዚም እንደዚህ በቃ አዘራፍ ባከረዩ ልቀቁኝ ያዙኝ ያሉ ነው። አልተሰማሙም። ብቻ የሁለታችሁም መልካም እድል። ምን እናረግ ወላሂ። ኦዴሲ ሲለቀስ ብዙ ሰዎች ሲለቀስ ምንም ተስፋ የለማ። ለቀሳችሁም አልለቀሳችሁም እነሱ አይሰሙም። ሀይሜ በደንብ በጭራሽ አትሰማም። ስለዚህ በሽታ አትሆኑ። ተው አትልቅሱ። እናንተ ያላችሁ ቦታ የት ነው አለ የኛ ብለህ አያስቡ። እነሱ አገራቸው ላይ ነው ያሉት። እናንተ ደግሞ ያላችሁ ቦታ እዩና ተው በቃ አላለምኑ ወላሂ ላዚም እንጂ ምን ይደረጋል ከዚህ በላይ። ሰው እኮ ማሄም ሁሉም አሰንም መፍታም አሁን እንዳያችሁም ፍጹሜ ሁሉም ተረባብቶ ነው በቃ ስለመኗቸው ማለት ነው። ለምን በተራ አሰን ራሱ ተስፋ ቆርጦ ነው ወደ ቡታጀራ ሄደ። ትናንትና ወደ ማዬ ደግሞ ተከትላ ሄዳለች እሱን ልመልስ ማለት ነው። ስለዚህ ምንም አዲስ ነገር የለም። እንዳያችሁ ነው። ጭቅጭቁ እየቀጠለ ነው። ቡሩኬ ደግሞ ተስፋ ቆርጧል። ከዚህም በኋላ አልፈልግም ምንም ቢሆን ምንም ያለ ነው። እሷም እንደዚህ ያለች አሳያለሁ ያለች ነው እንደ በፊቱ። እሱም እኔ አሳያለሁ ያለ ነው። እንግዲህ ፉክክር ላይ ነው ሁለቱም። አሁኑ እንዴት እንደዚህ ይሆናል? እንግዲህ እንዳያችሁ ነው ወላሂ ላዚም በቃ እንግዲህ የኛ ምንም ደረግ የለም። እነሱ በቃ እንደቀጠሉ ነው። ሰዎቹን ደክሟል። የብሩኬ ሜትም ወደ ቡታጀራ መለሳለች ዛሬ። እሷም ምን እንደሆነች እኔ እንጃ። ሀፍትሽ ራሱ ደነግጧል ቪዲዮ ሲለቀቁ አይቼ። እኔ እንጃ እንግዲህ አልፈልግም ያሉ ነው። ብሩኬ ከዚህ በኋላ በቅርብ ጊዜ እመጣሉ ያለ ነው። አዲስ ነገር ይዞ ነው የሚመጣ ወይስ ታርቆ ነው የሚመጡ? ያላ ወላሂ አሁን እንደ ትናንትና አለቅስም ነው ዛሬ። እውነቴ ነው የምላችሁ። ሳቃለሁ። ለምንድን ነው በሽታ የሚሆን? ማን ይታመማል? ያኔ ወላሂ አኩማ አርጊተን ከና ቡሩኬኒ mana Burukee har'aa jechuudha. Maftaatu waamira jarri lamaanuu wal qaban akka dhufanii silaansaa maftaanii akka jarri araaramanii fi jarri namnuutti wal furee dadhabee yaa maftaa ati garuu galatoomii. Burukeen immoo badee jedhamee namni baay'een cannaqamaa jira. Bagallee viidiyoo kanaan as baastee agarsiiste uummata. Kanaafuu akkuma argitan kana bagan hidhadhee jechaa jirti Haimeen ammallee. Bagan hidhadhee
ammallee ganaa dabalee hidhadha habilii miti warqii nuna Ogummaa wallaahi laazim. Amma ijoolleen biyya arabaa keessa jirtu boo'ichaan biyya balleessite jechuudha. Mee eenyu jettee mataa ishee dhukkubsiti mee? Yoo mataa ishee dhukkubsu dhibee jennaani mataa ishee dhukkubsiti. Yoo jaallachuu dhiisame akka fe'ee yoo ta'eyyuu maaltu kana yeroo ani hin cannaqamuu fi yoo min dhabeennaani ani kana cannaqamee boo'uu fi wallaahi liibii irraa akkasitti kan gizuma hundee kana iyya kana wallaahi maaltu nama iisiis yoo miifaan boo'uu dhabe yoo ani boo'ee mataa dhukkubsa eenyu na wajjiniin dhukkubsata eenyu na wajjiniin rakkatame kanaafuyyuu warri siraa dhabdanii boossanii siraan dhabinaa gadi'aatii hojii keessan hojjedha abbaan jaallate walaa jaallatu abbaan jaallate jibbee walaa dhiisu raasi guddaan dhugaan sinitti himaa. Wallaahi nama ijoolleen kun sababa ijoollee kanaatti nama baay'eetu mana kiimii galee jira jechuudha. Isaan gargar ba'anii gargar ba'uu isaanii barbaannu jedhanii warri isaan jaallatan warri isaan hordofanii nama baay'eetu faanarra wallaahi raazim han boo'aa jiru jechuudha. Han boo'ellee mana kiimii gizee meeqa mana kiimii ijoolleen galte sababa isaaniitiin jechuudha. Har'allee kunoo akka dhufan kanatti qabaana gadhiisaa jetti haayimeen isa kanaan duraa sitti fakkaatiin. Akka kanaan duraa sitti fakkaatiin qirtaa jedhee akka kanaan duraa si wajjin hin jiraachuun sitti fakkaatiin maal kanarraa nafsi namaatu ajjeese moo nafsi lubbuu namaa baase gizee tokko wallaahi miizana taanii yoo dubbatan waan tokko cubbuun qabu obboleessa isheen agarre isheen obboleessa ishee otoo fuudhee haadha manaan jala jirtuuti waan baay'ee hojjetu kunillee ganaatti adeemu fiqirummaatiin taa'u malee waa ittiin gallee jechuudha. Isa laaltumoo taragaaggootee alhamdulillah jettee burukee qabachuu qabdaa jechuudha. Burukee takkaa fiqireenyaa as baatee hin beektu. Fiqireenyaa mayyuudhaan burukee dur jaalladheera jettu argee hin beekan dhugaa dubbachuuf. Kanaafuu sababa farankiitiin akka kanaa of kaabbaduun bu'aa tokko hin qabu. Guyyaa tokko immoo gaabbitee eddee fuutuu dhabda. Dhugaa siin jedha. Wayinaan isaa olii argachuu dandeessa. Innis immoo wayinaan sii olii argachuu danda'a hin beekamu. Akkanarra too'istanii otoo iifatan walii jedhan bareedaadha. Ammallee iifatamni hin jiru. Akka kanaan mucaa mafutaan jidduu isaanii dhaabatee jarra akka kanaan walitti ulazaalu warra kutuu barbaadutee hin beeku. Har'a garuu afaan akka duraa miti burkeen. Duraan hin callisa ture. Har'a xiqqoo milsis dedeebifate obsee dadhabinatti fakkaata. Har'a milsis dedeebisachaa jira dhugaa rabbi akka duraa miti jechuudha. Maaliifi hundinuu akka madaalii ta'uu qaba akka qaba waan irratti illee wal dhabamullee akka qaba akka kana immoo namni asiin irratti taraa wal furee isaan irratti ribribii godhee akka isaan araaramuuf dadhabee dhiisee wanta ta'eef maftaan irra karaasaa kan inni tokko gochuu barbaade nama dhageessu miti. Innis immoo kanaa boodatti waan tokkoyyuu jedhe kanaa boodatti hin jiru jechaa jira. Baay'ee tokko hin ulfaata dhugaa rabbi. Maaliif baddee jetti maaltu si gashee jechaa jira. Nama baay'eetu callaqamee viidiyootti hin dhufa jennee waliigallee irraa maaliif viidiyoo irraa fagaattee jechaa jirti. Siin gashuu jechaa jira inni baay'ee tokko ulfaata dhugaa dubbachuuf. Inni ulfaataa jechuudha. Maaliif haala nageenya buusuu hin qabanii jechuudha. Burkeenis akkuma argitan kana abdii kuteeraa jechuudha. Abdii kuteeraa araaramuun fe'u kanaa booda innillee kanaa booda jechaa jira akka jecha isaati. Ijoolleen dadhabanii dhiisanii abdii kutan natti fakkaata. Fitsumee biraan darbuun jiru silaa akka durii yoo ta'e fitsumee tuyyuu gizee meeqayyuu. Kan isaan walitti araarsi jechuudha. Ammoo humna isaanii ol ta'ee hundattuu jira wanta ta'eef jarrillee abdii kutanii itti dhiisan fakkaata. Baay'ee tokko hin ulfaatu wanti hundinuyyuu. Jaalala akkas walii qabanii jaalala akkas eessa haadha ijoollee afurii abbaa ijoollee afurii wata waliin jedhanii akka kanatti dhalaataaf barree bananii wal dabarsanii wal kennuuni hin ulfaata baay'ee tokko. Wanti godhamu hin jiru akka abbaan irra beeku budaadha jedhe Oromoon mammaska. Akka abbaan maraxatetti adeemu maal gochuu danda'a mare. Isheenis tokko gotottee nuuf haa dhuftu. Innis tokko gotottee nuuf haa dhufu. Kana barbaanna amma addisii nuti addisii qayyaruu barbaanna. Maatti godhu moofaa maatti goona. Addisiin nuuf haa dhuftu ammoo addisii sana faana cafarra takka.
Dhugumaani maal goona reeshi amma wallahi laazim dhugaan sanitti hima. Ijoollee meeqa uufan ajjeesa eenyuuf jedhee nama naaf jedhee jiraatu jiramoo dhugaa rabbii wallahi laazim ofiin ajjeesa jetti tokko tuqtuqee irratti dhagee yoo isaan addaan ba'an jennaan ani jiraachuun barbaadu. Isaan addaan baana ani taa'u addunyaa kanarra ofan ajjeesa maal haadha koo namaaf jedheen jiraadhamu isaan naaf jedhanii jiraatu moo ofiif jiraatu anis ofiif hin jiraadhu isaanis ofiif jiraatu. Maaltu kanammoo nama boosisee lubbuu kon baasa isaanii maaltu lubbuu namaa fe'ee na baasisime lubbuun gaafa rabbi fe'ee natti dhuume gaafa fe'ee mona keessaa fudhatuun baatiiti maaltu na cannaqe. Dhugaa rabbiiti wallahi gizee tokko bo'o itti zooree jira dhugaa rabbi ijoolleetti wallahi ijoolleen akka jirtuun boossee boo'ichaan biyya balleessaa jirti dhugaa nama gaddisiisa wallahi. Maal egaa kana abbaan didee giddiitiin siniif jedhanii wal faanarra yoo garaan hin barbaanne siniif jedhanii wal faanarra ta'uu qabu. Dhugaa rabbi nama gaddisiisa wallahi maal ibboo ijoolleen maraattee dhugaa rabbi nama jibbisiisti. Dhugaa inni kaani haadha burukee arrabsaa. Inni burukee gadi galgashee arrabsaa obbolaan isaallee hin nafanii dhugaa rabbii nama gaddisiisa yoo balleesse burukee dhamti haadha isaa gadi galgashanii irraa sirbuu jechuudha dhugaa rabbii inni immoo kanaan dura anaan akka barbaadda na godha haadha koo na jalaan tuqiina yoon balleesse ana manta ta'eef maatii koo biran gayinaa jedhee kadhateera beeku miti akka inni haadha jaallatu haadha jala gadi galgashanii yeroo hunda haadha isaarraa sirbuu jechuudha. Kun walirraa nama fageessa sababa eenyutti sababa haayimeetti achumaaf ichitti wal qoodanii jechuudha. Inni wal qoodichaatiin gar tokkoon gara haayimeeti gar tokkommoo gara burukeeti. Sababa kanaatti maatii manatti xiqqeessaa jiru jechuudha. Maatii manatti nama haadha ofiif kabajaa qabutu nama haadha ofii jaallatuutillee haadha namaallee kabaja haadha namaallee jaallataa jechuudha. Yoon haadha koof kabajaa qabaadhe haadha namaaf kabajaa qabaa jechuudha. Yoon haadha koo jaalladhate haadha namaallee yoon arge akkasuman jaalladha jechuudha. Kanaafuu warra akka kanaa haadha namaa gadi galgashanii irraa caffaran kun warra maatiis haadha isaanii jaallanni warra haadha isaanii kabajnedha. Muluma muluutti dhugaa rabbiin sinitti haati biyartuu taates maal taates haati yooti beeloftes mudhii hidhattees ilmoo nyaachisteeti ufii daartee ilmoo daara baasteeti ufii daalachootee ilmoo bareechiteeti. Haati qallaalii miti haati hoo jedhan afaan irraatiin akkasuma agaruu maalummaa haadha ammoo isa beekutu beeka akka maal haati taate. Kanaafuu burukeen immoo abbaa malee guddate abbaan ijoollummaatti irraa du'e ta'eef haadha kanatu isaan guddise ijoollee kanas ijoollee dhiira 4 itti adagaa argitee daraja kanarraa geessisatte. Inni immoo kanaaf immoo haadha malee guddadhe abbaa malee guddadhe haadha konna guddisin ta'eef haninni haadha isaa lubbuu isaa walitti jaallatuuf jechuudha. Wallahi yoo bira taa'ate mee ilaala akka inni boo'u himimmaan ijassa guutaa guyyaa tokko gaafii gaafatame wallahi wanti na yaaddessu addunyaa kanarratti jedhe gaafa haadha koo dhabeedha akka amantaa otoo yoon haadha koo dhabee akka amantaa kanatuyyuu hirriba keessaallee yoon rafullee yoon taa'ullee kan na cinqu kanadha jedhe akkam ta'e jiraadha sa'aatii sana haadha yoon addunyaa kanarra jiraadhe haadha dhabe baay'ee gizee sana annatti ulfaatu jedhee gaafii kana gaafatame jechuudha burukeen. Gizeen kana yaadadhu hirriba keessaayyuu nayeen ka'aa jedhe. Wallahi gizeen kana yaadadhu jedhe. Maaliif rabbiin hirmee koorraa fuudhee isheef qaxalee isheef haa kennu ani ishuma waa taatu arguu sin barbaadu addunyaa kanatti anaan nafsee kuna keessa jiru jedha. Haadha isaa jaallataan taatee haadha namaallee akkasuma jaallatu garuu ijoolleen sun wallahi laazim guddifatteetti haati qeeshite wallahi maaliif xiqqaaf guddaaf kabajaa qabu. Wallahi laazim kabajaa dubartiif kabajaa qabu bakka guddaa keessumaayyuu. Xinnaafis guddaafis ulfina qabu sinni siraataan guddifattee jirti ijoollee ishee rabbiin umurii ishee dheeressu malee wallahi ijoollee ishee akka nama abbaa malee guddatee miti adabamanii kabaja namaaf qabu ulfina namaa qabu bakka namaa qabu dhugaa rabbiin sinitti wallahi ijoolleen kabajaan guddattee fi rabbi isheefaa guddisu ammallee umurii irratti dheeresse kanaafuu adabamanii sirriitti guddataniiru ijoolleenii. Kanaafuu haadha namaa xiqqaattullee barbaadanii haadha namaallee xiqqeessina haadha keenyallee xiqqeessina haati haadhaadha jedhee gizee meeqa dubbata burukeen. Sababa kanaatiin amma haadha isaa gadi galgashanii wanti isaan arrabsaniif kana sinitti hima. Sababa isaan wal lolanii jiraniif illee
maatiin tokko nafanii mana